gabrummaatu nu baase malee dhaabni nu hogganu dhaabni nu bitu hin jiru. Akka Hacaaluun jedhe Oromoon qaaliidha. Gabrummaan uummata maallaqaan bitamuu miti Oromoo irratti akkasuma akkasii jiran. Hoggantoota teen gadaa dhiifamanii. Hoggantoonni keenya gadaa dhiifamanii. Gadaa dhiifamanii. Yoo hoggantoonni keenya gadi hin dhiifamin nullee hiriira hin dhaabnu. Nullee hiriira hin dhaabnu. Nullee hiriira hin dhaabnu. Qeerroo biyyaa isin bira jirra. Waa hundaanuu maallaqaanis ta'e mootummaa alaatiinis ta'e isin bira jirra. Isin bira jirra. Bilisiginnaan kijibduudha. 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 Oromoon maqaan nu kennamu nurraa dhaabatuu qaba. Maqaan Abiyyi kijiba miidiyaa irra bahee Oromoo biyya alaa jirtu akka waan TPLF'n ajajamuu godhee akka waan dhaabni biraan ajajuu godhee haasa'u kijiba irraa dhumaati jechuudha. Namni kamuu alaabaa garaagaraa sabaaf sablammoota asitti argaa jirra. Namni dhufee qabsoo Oromootti makame kamuu ni qeeballa. Nu qeeballa. Ni qeeballa. Kan qabsaa'aa jirruuf. Qabsaa'aa jirruuf. Sabaaf sablammoonni hunduu. Sabaaf sablammoonni hunduu. Akka qixxee ta'aniif malee. Akka qixxee ta'aniif malee. Oromoon. Sabaaf sablammoota. Sabaaf sablammoota. Cunqursuudhaaf. Cunqursuudhaaf. Yaadu. Tokkolleen. Hin jiru. Kijiba. Hiisaa. Bilisiginnaa. Kijiba. Hiisaa. Oromoon. If dandaadha. Qabsoodhaan. Dandaadha. Biyya sanii miti. Afrikaaf gaya. Yoo barbaadan. Abbaa keessan gaafadhaa. Himaa ture mallas. Gaafa Oromoon ka'e. Miti jedhe mallas. Afrikaan hin deebistu jedhe. Afrikaan hin deebistu jedhe. Abbaa keessan irraa hanna qofa osoo hin taane. Waan inni isinii dhaabeellee. Waan inni si dhaabeellee. Gudadhaa. Irraa baradhaa. Nu haqaaf falmanna. Waaqaaf falmanna. Haadhaaf dhaabanna. Biyya keenyaaf dhaabanna. Mirga namaa hin tuyne. Qabeenya namaa hin tuyne. Ilmi namaa hin saamne. Oromoon dachiisuu irratti du'e. Qabeenya fi saamame. Mirga fi dhabe. Gaafiin Oromoo mirga walqixxummaati. Gaafii abbaa biyyummaa akka Oromummaan qabu haa deebi'uudhaaf yoo isin hin deebine biyyi sun nagaa hin argattu. Akka Abiyyi deemu kanatti biyyi sun diigamuuf taati. Mootummaan ummataaf yaadu waan ummati fedhu godha. Mootummaan ummataaf hin yaadne. Ummataan daldala. Ummataaf daldala. Fakkeenyaaf ummata amantiin walitti buusa. Ummata gandaan walitti buusa. Kuni gocha maafiyaati. Gocha maafiyaati. Mootummaan ummataaf yaadu rakkinni yoo jiraate iyyuu ukkaamsee akka sabni walitti hin buune ummata walitti fida. Kanaaf gocha Abiyyi godhu. Gocha biyya diiguuti. Akka amma arginu kanatti Abiyyi biyya diiga. Abiyyi must go. Abiyyi must go. Abiyyi gadaa dhiisu. Abiyyiin kashuume. Karaa kiiloo galche. Oromoodha. Qeerroodha. Kasi buusu. Oromoodha. Kasi buusu. Sabaaf sablammiidha. Yoo miidiyaa irra teettee. Qabsoo feesbuukaa. Jettu sani. Nusitti kofallee. Matariyaasa kam qabattee. Bombii kam qabattee. Karaa kiiloo seente. Nu deebisuu dandeetta. Qeerroon goote
keefi. Qabsoo diyaaspooraan godhe. Araa kiiloo seette. Yoo deebiisa uummataan deebisne. Gadhiiftee. Salphattee. Lafarraa harkifamtee. Akka warra gabroonfataatti. Dhabamuuf taata. Yoo garuu amma daftee deebise. Yoo gara uummataa daftee deebise. Daasii xiqqoo. Seeratti dhiyaattee. Mana murtiitti dhiyaattee. Seeraan gaafatamtee. Hidhamuu. Yookaan akka manni murtii sitti murteessetti. Siree san argatta. Yoo san hin taane. Salphattee. Reeffi kee. Lafarra harkifamuuf ta'a. Oromoon. እኛ ኦሮሞች ዘረኛ አይደለንም። ዘረኛ ብንሆን አብይን እንደግፍ ነበረ። ኦሮሞ የሚቃወመው ጨቋኝን ነው። ማንም ሆነ ማንም እኛ የሚሰጠን ስም ተራካ ማንም አያዘንም። ቲፒኤልኤፍ እንደሚያዘን አስደርጎ ፕሮፓጋንዳ የሚነዱትን እንቃወማለን። ማንም ተጨቋኝ ብሔረሰብ አንድ ላይ ሆነን ግን ጨቋኝ መንግስትን እንቃወማለን። አብይ አህመድ ያቺን ሀገር የመምራት አቅምም ሞራልም የለውም። በፊትም አስጨፈጨፈን፣ አሁንም ጨፈጨፈን፣ ገደለን፣ ሰረቀን፣ አዋቂዎቻችን ጨረሰ። አብይ ይልቀቅ። ምሁራን አስረህ በወረራ አንተዳደርም። ምሁራን አስረህ በቀፎ አንተዳደርም። ምሁራንን ፍታና በእነሱ ተመራ። ከእነሱ ተማር።